Rakkannee biyyaa baanee jiraachuuf mirga dhabnee rakkinaaf maatii taanee rakkoosa keessa jirru hin imannu hormatti saba koon hungatinaa nu qaqqabaa ammatti yaa rabbi si kadhannaa nuuf laaffisi baratti rakkina keenya argaamaaf callistan yaa biyyaa meeqat nu biraa du'ee lammiitu lammiif iyya yakka tokko raawwanne hin qabnu cubbuuf shiraa firri nu dagatullee rabbiin guddaan nuuf jira. Adaraanu yaadadhaan hungatinaa alatti maal osoo uumaa hafne rakkoo guddaa kanatti nuti rakkoon filanne rakkootu ta'ee dachaa adaraanuuf birmadhaa biyya keenya nu galchaa harmeen ijji ishee jaamii halkaniif guyyaa boossii dukkana keessaa baanee wal arginaatii obsii bara firri diinomee fira isaa wallaalu yoo duunillee nu galchaa maatiin nu haa awwaalu rakkina humnaa olii keessummeessaatu jirra jireenya du'aa olii isa jiru immoo gadii giddu galeessa jirra dhiiraaf shamarran keenyaan nutti hammaatee dararaan keessattuu nu ulfaataa rakkoon keenya barana keessattuu ni ulfaataa rakkoon keenya barana rakkoo ulfaataa kana waggaa tokko baanneerra waan ilmi namaan taane biyyees kunnee nyaanneerra dhiiraaf dubaran qabuu garaatu nu gubatee mee rakkoo keessa jirru lammii yoom nuuf hubate mee rakkoo keessa jirru lammii yoom nuuf hubate gariin karaatti harcaanee akka baala birbirsaa gufuu meeqaan dhaanamnee dhiiga keenya firfirsaa garii galaana nyaatee qurxummiif soora taanee rakkannee waan nu taane dhalli namaatu hin taane dhibbaan yoo manaa baane shantamni karaatti hafaa gariin ofuu dadhabee dhagaa keessa faarafaa rakkoo lammii koo hargaa garaa maaliin naa rafa rakkoo lammii koo hargaa garaa maaliin naa rafa rakkoo mana godhannee mana jireenyaa keenya yaa rabbi yoom gammannee nu lafa yaanne geenya jiruu biyya hormaatii nu arganii kophaatti hamba maal komannaree keenyatu nu doorsisee hambis dabaree darbee hunduu nutti roorrisee bineensa baddaa taanee ilma namaa baqannaa dhiitamnee kabalamaas afaan keenya qabannaa maali badiin lammii koo kan lubbuun isaa badu yaa biiftuu gammachuudhaame yoom nuuf baata aduu umrii dargaggummaa kan tajaajillu maatii sagalee keenya dhabdee biyyaa nuuf boossi haatii alagaaf harree taanee hundumaafuu ergamnee jireenyaafuu jibbamnee hanga namaa hanqannee nyaachuudhaaf nyaata dhabnee uffachuuf huccuu hin qabnu rakkoo keenya furachuuf namatti mannu hin qabnu guyyaa aduun gubannee halkan qorraan dhaanamaa maqaan nutti baafamee sareedhaan nu waamamaa rakkinni nutti ulfaatee nu sakaaleera jilbaa gariin nuyyuu yaadatuu burraaqee alaa sirba mirga uumamaan qabnu ilma namaan sarbamne alagaadhaan dhiitamne asiif achi darbamne gadi ciisuuf bakkiin jiru dubbachuuf carraan qabnu ilma namaan miidhamnus rabbirra abdiin dhabnu maaf callistu yaa lammii mee qomoo nu yaadadha rakkoo keenya hubadha as keessaa nu baafadha harka keessan holqabaa rabbumaan nuuf kadhadha adaraa yaa saba koo sabanaaf dhiigaaf lafe miidhamneerra yaa firaa kanarra maaltu hafe yaa rabbi nuuf birmadhuu nuuf laaffisi dararaa osoon qochoo qabaadhe akka allaattiin barara rakkoo ulfaataa baachaa of sossobee sabara xiinsammuun nu tuqamee nuti ijoollee kichuu adaraa nuuf watwaadhaa yaa saba koo yaamichuu alagaan alagumaa kan siif hin qabne naasuu rabbitti homtuun cimuu as keessaa nu haa baasu hedduutu nurraa du'ee kaan dhukkubsatee aadaa rakkoon nu keessa jirru gubee marrumaa waada rakkoon nu keessa jirru gubee marrumaa waada garaachi nu luqqa'ee lafeerraa dhumee foonu saba koo nuuf birmadhaa nutti maa akka goonu rakkoof harkan kenninee osoo jalaa dheessinu rakkinni nun baqannee fuunee eessa geessinu dararaan nutti cimee rakkoon nuuf ta'ee siree yaa rabbi maaf cinqabne kun maaf nuuf ta'ee hiree yaa haadha koo yaa abboo imimmaan kee haqadhu harka kee holqabiitii rabbumaan nuuf kadhadhu imimmaan kee lolaastee maddii kee hin jiisinii yaa rabbi nuuf birmadhu asitti nun dhiisinii guggubanneerra qaamaan keessa keenyaaf alatti guggubanneerra qaamaan keessa keenyaaf alatti haalaanuu nutti cimtee kan alanaa baratti gariin tasa of jibbee of rarraaseetuu du'a mee yoomuma gammannee rakkinni nurraa gu'a yaa rabbi si kadhannaa harka keenya holqabnee gariin baaduu gannaqaa nuti dhama dhugnu dhabnee yaa jiruu biyya hormaa kan sin argine firri fayyaa keenyattis baanee nu caccabeera dirri foon qaamarraa nu dhumee akka siidaa dhaabatu halkaniif guyyaa boonya nam tokko nu yaadatu ifa rabbiin arginu dukkanaan haguugamnee carraa jiraachuu dhabnee alagaan hacuucamnee keessaa fala hin qabu waanjoo alagaa baannee namummaa keessaa baanee ammaarree biyyee nyaannee
imimmaan nurraan qoruu isaan maddii dhiqataa osoma akkas jennuu duutis nutti siqata warra nu biraa du'es maraniitu baasanii yoo waan tokko dubbanne dullaan ol nu kaasanii yaalammii nu qaqqabaa mee nuuf hambisaa lubbuu yakka tokko raawwanne nuti hoon qabnuu cubbuu rakkina yoo baqannes rakkinni nu qoratee deemeetu nutti dhufaa mana isaa nu godhatee nu rakkiftee rakkadhu siin jenna yaa rakkinaa situ ija nu jaamse eessaan ifa argina wayi gara jabeenyaa horminuun qabu naasu rabbumti nuuf birmatee as keessaa nu haa baasu gariin ofuu dadhabee garaan lafarra siqaa of utubuu dadhabee nutu qaamarraa dhiqaa kan ittiin dhiqannullee dhukkuba mataan isaa fincaanii wal makaadha bishaanii maqaan isaa wayi yaa rakkoo keenyaa kan hin argine firrii si barbaaduuf miidhamne maaf callista yaa birri lubbuu meeqa harcaafnee eega biyyarraa baane saharaa Jibuutii keessa lafeen lamii koo cabee kan ciisu achi keessa galaanaanis nyaatamaa guggubannee waadamaa yaman keessatti dhumnee akka waan waa yakkinee rakkoon nu keessa jirru lammiin nuuf hin argine rakkoon nu keessa jirru lammiin nuuf hin argine yamaniif saawudii gidduu koomeen nurraa qunca'ee kan lakka'ameen dhumne lubbuun lammii koo ba'ee gufuu meeqaan dhaanamaa gidirfamnee iita'aa takka abdiin muranne baraan rakkoo lakka'aa dhagaa gurguddaa korree akka qararoof arbuu yaa rabbi rakkoon keenya mee maaliif nurraan darbu lubbuun meeqa harcaatee kan nu biraa boqatee rakkinni nutti ulfaatee ni kaayyuu nu godhatee kana hunda yaadadhee garaan kiyya gubate kana hunda yaadadhee garaan kiyya gubate dhiiraaf dhalaa hin qabu hundi keenya dhaanamaa namummaa keessaa baanee harreedhaan nu waamamaa kana hunda obsinee yeroo arginu ifa rakkinni nun baqannee nutti jijjiiree bifa akkam taanu reefiraa meemee nuuf himaa fala adaraa nu baafadhaa dararaa hambaa jala namuu miidhamu malee callisee fayyaa aadaa rakkoon keenya ulfaatee gubee keessa nu waada saba koo nun gatinaa maal rakkattan yaa lammii rakkoo keessaani bahaa lubbuun jiraannaan namni haadha koo hin boo'inii marrumaan kee hidhattee na guddisuudhaaf jecha daaraaf biyyee siphattee rakkoo kee arguu jibbee qaamaan sirraa fagaadhee kan duraanii caalatti rakkadhee biyyee nyaadhee nan beekani boo'aa garaan keetis madaadha jiraannu wal arginaa an yoon du'es qadaadha qaamni kee idda baasee foon keerraa lafeen dhumee osoo naaf guggubattu halkaniif guyyaan jettu hafuurayyuun fudhattu gaara meeqarra baanee akka hattuuf shiftaa nu salphifte rakkinaa dukkanaa yoom nuuf himta mataa keenyarraan buutuu akka waan taatee guftaa natti himi rakkinaa ati yoom nurraa kufta natti himi rakkinaa ati yoom nurraa kufta